Wallahi kaawwan badee hunda barsiisa. Nama akka malee na bira dhaabbatu. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya du'aa irraa kadhadhaa. Namni waa irraa qabdan naatuutu irraa kafalaa. Namni waa irraa qabdan anaa irraa kafala barsiisa. Anaan dhabe majliisaan dhabe. Maatiin isaa quban qabu obboleeyyan kiyya. Kanaafuu insha Allah jannata Rabbi janaazaan teessan janaataa bareedduu haa taatu. Majliisa keenya kan inni osoo alaan alu guyyaa dheengaddaa guyyaa kamisaa fooqii irraa gubbaa sammitina meeqa godhan jeen na gaafate barsiisa. Guyyaa kana isaa anaa bira hin jirre boru maali jee guyyaa jimmataa irraa gaafate. Waan irraa gaafate hawaasni biyyaa maaliif gaafate yaanii hin gaafanne. Boru maalii dhiiroo darasaan dhabamoo dhiiroo maaliif gaafate hin beekamne. Kanaaf obboleeyyan kiyya na duwwatti illee barsiisaa kana namaan ani jaalladhu mataa biyyaati du'aayii naa godhaafiin isiniin jaa dhiifama nuu godhaa waan isin irra yoon hime ka turrullee taate namni kun halkan majliisa keessaan galu haqiiqata. Yaa Rabbi halkanii fi guyyaa tiin malee waan biroo quban qabu yaa Rabbi jannata kanniif yaa Rabbi jannata kanniif yaa Rabbi jannata kanniif yaa Rabbi jannata firdoosi yaa Rabbi kanniif yaa Rabbi qabrii keessa jawaaba gaarii afaan kaay amiin amiin yaa Rabbi jannata firdoosi yaa Rabbi kanniif yaa Rabbi jannata firdoosi kanniif amiin. Ishee Rabbi isaa haa taasisu. Akka janaazaan isaa guddatte kana Rabbi isin mara haa taasisu. Akka janaazaan isaa guddatte kana isin mara Rabbi haa taasisu. Mara keessanuu akka janaazaa isaa kana Rabbi isin haa taasisu. Akkanarra warra guddattan Rabbi isin haa taasisu. Warroonni irra makiinaadhaan barsiisaa keenya Khaadima majliisa nama diin kaddamu kana bira makiinoota dhaabbatees isin bira Rabbi haa dhaabbatu. Isin bira Rabbi haa dhaabbatu. Wanni niin isin gaafadhu shofeerootiin keenya keessummoota darasoota sheekootii nuu fiddan akka bakkatti nii deebiftan maqaa Rabbiitiiniin isin gaafadha. Ammaas darasoonni keenya makiinumarraa dhuftan jechaatanii Namni makiinaadhaan bakka birootiin dhufin makiinaa darasaan dhufteen akka hin seenne. Kanaaf sheekootii hedduutiitu ganaallee as deemaa jira. Inshaa Allah mara keessanuu akka Haaji Abdurrahmaan barsiisaan keenya diin kaddamu kana warra kaddame Rabbi isin haa taasisu. Maatiin isaan dhabne irra barsiisaa majliisa keenyaan dhabe nama diinii dhabe. Barsiisaa keenya qabrii isaa qabrii roodatu miraatul jannaa Rabbi haa godhu. Jawaaba gaarii Rabbi afaan haa kaa'u. Jawaaba gaarii Rabbi afaan haa kaa'u. Sheekootiin bakka tana jirtu osoonii fi gorsi isaan hin dhaqqabin warra armatti kunoo Sheek Jaafar keenya fa'aa arma jiran, Sheek Bakrii arma jira, Sheek Taajuu arma, sheekootiin hedduu bakka itti kana jira. Ka gorsi isaan hin gahin waan janaazaanis bakka biroo jirtuuf sheekni keenya Sheek Jamaal Arattanyaa faan Janaazaa bakka biroo jira ja'anii waan ariifataniif waan namni kuniis ammaas aduu keessa jiruuf janaazaa irruma salaataa deemna kara salaata janaazaa deebina salfii nuu godhaahii makiinota warri darasaa fi sagaleen tiyya tun ni dhagayamti. Shofeerootiin keenya darasoota arma buuftanii akkana duraan deemnee Warri gartee sheekootii keenya makiinaan irraa turte, makiinaan irraa haftes asumaaniin dhiifama gaafadha. Nama hedduu kana afeerre namni nama kana afeeru ni dogongora. Akka gartee sanillee dhiifama gartee nuu gootan bakka isinirraa makiinaan turteesi. Darasoonni Sheek Bakrii mootii irraa lafa dhufanii kuun oolaan isaan kun ol seenanii laaggan mul'atanii. Darasoota kana laal isin salfii godhaa hangasu. Darasoota Sheek Bakrii keenyaa kuun oolaan ijaan gad agartan. Miilaan mootii irraa adoo biraa gartee dhufanii. Kanaaf Allahumma ghfir lahu Allahumma raamihi. Allahumma ghfir lahu Allahumma raamihi. Allahumma ghfir lahu Allahumma raamihi. اللهم اغفر له اللهم رامه اللهم اغفر لنا وله اللهم اكرم نزله اللهم اكرم نزله ووسع مدخله اللهم اكرم نزله اللهم ثبت. بالقول الثابت. اللهم ثبته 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 بالقول الثابت. Ruuhii barsiisaa keenyaa ruuhii sahaabaatiin ta'an keessa Rabbi haa taasisu. Namni danuun ol akkamitti itti ol yaa'u kun jaalala diinii bakka kanatti kana yaasaa jira. Wakamaa tadiinu tudaanu barsiisaan isinii qaraatii haa ta'u. Yaa hawaasa biyyaa, barsiisaan duuti barsiisaa isinii iyyuu haa taatu. Akkana kan laalamee nama kana. Barsiisaan irra nama diina awwaaluu jirra, irra nama quraanaa awwaalaa jirra. Akkana oliyaan barsiisaadha. Jannata Rabbi haa kennuuf. Warroonni har'a gartee barsiisaan awwaaluu bakka kana dhuftan, marti keessanuu Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Jannata irraa firdoosi Rabbi isin haa kennu. Jannata irraa firdoosi Rabbi isin haa kennu. Jannata irraa firdoosi Rabbi isin haa kennu. Janaazaan teessaniis akka janaazaa barsiisaa kana isin haa taatu. Janaazaan teessaniis akka janaazaa barsiisaa isin haa taatu. Du'aa'i teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'i teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'i teenya Rabbi nu haa qeebalu. Amiin, amiin. Amiin, amiin. Laffaatanii dhuftanii jannatal firdoosiin galata keessan isin haa ta'u. Galata keessan isin haa ta'u. Biyya teenya ta aaliman dhabne, ta darasaan dhabne, ta rizqiin dhabne Rabbi nu haa taasisu. Ta aaliman dhabne, ta darasaa, ta rizqiin dhabne Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi nun deebisin. Harka isa jala qabanne qullaa Rabbi nun deebisin. Harka isa jala qabanne qullaa Rabbi nun deebisin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Aboo xullaaba keenya warra lafa akkana dhufe kana jannata firdoosi Rabbi haa badhaasu. Kan makiinaan dhuftaniis Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Mee Rabbi isin haa milkeessu. Aboo warra lafa akkana dhufe kana kan makiinaan dhufe mara keessa Rabbi isin haa milkeessu. Yaa Rabbi, bakka bu'aa barsiisaa keenyaatiif yaa Rabbi nu haa baqaa. Yaa Rabbi, waan inni dalagu jiru ni beeyta. Yaa Rabbi, bakka bu'aallee nu haa baqaa. Yaa Rabbi, keessa jaalu yaa Rabbi nu haa baqaa. Mee yaa tullaaba kiyya, yaa sheekoti, mee amiin naa jaa. Mee majlisa kana ijji kiyya isa kana. Mee nama bakka isa na jaalu Rabbi na bakka tana haa baqaan. Yaa Rabbi, bakka bu'aa gaarii yaa Rabbi nu haa baqaan. Yaa Rabbi, bakka bu'aa gaarii nu haa baqaan. Yaa Rabbi, nama dhabne kana sii uume ni beeyta, sii bakka tana kaa'e. Yaa Rabbi, bakka bu'aa gaarii nu haa baqaan. Yaa Rabbi, nama halkanii guyyaa mana isaa oonsee kiyyaan dalagadhan jenneetiin dalagu jiru bakka kana. Fooqii guddoo bakka kana geessu isaa dalagu jira. Yaa Rabbi, bakka bu'aa gaarii nu haa baqa. Yaa Rabbi, bakka bu'aa gaarii nu haa baqa. Yaa Rabbi, bakka bu'aa gaarii nu haa baqa. Yaa Rabbi, jannata irraa firdoosi yaa Rabbi nu hanne. Yaa Rabbi keenya ru'ii isaa taruu isaa habaatii wal geesse yaa Rabbi nu taas. Yaa Rabbi, jannata irraa firdoosi yaa Rabbi nu hanne. Yaa Rabbi, jawaaba gaarii afaan nu haa. Yaa Rabbi, jawaaba gaarii afaan nu haa. Yaa Rabbi, qabrii isaa nu bal'isi. Yaa Rabbi, qabrii isaa nu bal'isi. Yaa Rabbi, barsiisaa kana ni jaallanna. Yaa Rabbi keenya, jannata nu kanni. Yaa Rabbi, halkanii fi guyyaa diin malee waan biroo quban qabu. Yaa Rabbi, jannata kanni. Yaa Rabbi, jannata kanni. Yaa Rabbi, jannata kanni. Yaa Rabbi, jannata irraa firdoosi yaa Rabbi kanni. Yaa Rabbi, jannata kanni. Amiin, amiin. Yaa Rabbi, jannata firdoosi yaa Rabbi kanni. Yaa Rabbi, qabrii keessa jawaaba gaarii afaan kaa'e. Yaa Rabbi, jawaaba gaarii afaan kaa'e. Yaa Rabbi, jawaaba gaarii afaan kaa'e. Amiin, amiin. Amiin, amiin. Yaa Rabbi, jannata firdoosi yaa Rabbi kanni. Yaa Rabbi, jannata firdoosi kanni. Amiin, amiin. Amiin, amiin. Amiin, amiin. Yaa Rabbi, amiin. Mara keessa Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Janaazaan teessan janaataa bareedduu haa taatu. Majlisa keenya kan inni osoo alaanalu guyyaa dheengaddaa, guyyaa kamisaa fooqii irraa gubbaa sammitira meeqa gonan jeenna gaafate barsiisa. Guyyaa kana isaa anaa bira hin jirre, boru maaliyyee guyyaa jimmataa irraa gaafate. Waan irraa gaafate hawaasni biyyaa maaliif gaafate yaanii hin gaafanne. Boru maalii dhiiroo darasaan dhabamoo dhiiroo maaliif gaafate hin beekamne. Kanaaf obboleeyyan kiyya, na duwwatti illee barsiisaa kana namaan ani jaalladhu mataa biyyaati du'aayii naa godhaafiin isiniin ja'a. Dhiifama nuu godhaa waan isin irra yoon ife ka turrullee taate. Namni kun halkan majlisa keessaan galu haqiiqatan waa hedduu kaawwan abbadee kuta barsiisa. Wallahi kaawwan abbadee kuta barsiisa. Nama akka malee na bira dhaabbatu. Kanaaf yaa obboleeyyan kiyya du'aa irraa kadhadhaa. Namni waa irraa qabdan naatuutu irraa kafalaa. Namni waa irraa qabdan anaa irraa kafala barsiisa. Anaan dhabe majliisaan dhabe maatiin isaa kuma akka obboleeyyan kiyya. Kanaafuu insha Allah jannata Rabbii haa kennu. Jannata Rabbii haa kennu. Jannata Rabbii haa kennu. Jannata Rabbii haa kennu. Kanaafuu dhiifamaa. Kanaafuu insha Allah gara salaataa deebina. Dhufanii jiran ammoo warri eegaa jirruusi gara salaataa deebina salaata daba. Abdurrahmaan keenyaa majliisa kiyya majliisa Daarul Uluum eega inni qabamee mana galeen ani harka keessa neqadhe malee takkaa harka keessan neqanne warri biyyaatiis darasaanis koreenis namni hundi raga bahaaf. Madarasaa madarasaa Nuurul Iimaan ka dirree xayyaaraa keessa banan isaatiitu nu bansiise. Isaan madarasaan eegalamu qaba je'een eega wal mari'anne barnootaan qabu kanaaniin tajaajila je'anii kana fudhatanii akkasitti madarasaan eegalee itti jira. Mee ana haasawa ani qofaan haasawuunis gaarii miti. Obsaas Rabbi nu haa hannu. Du'aayii Rabbi nu haa qeebalu. Dhaamsa gabaabaa sheeyni keenya jalqaba Sheekh Muhammad Amiin mee dhufanii hanga sheeyni keenya udu'achu jiranii udu'atanitti Sheekh Muhammad Amiinis isiniif dhaaman sheekottii waluma jalaayii gartee geggeessina. Akkana itti deemaa ijoollee laala akkana. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكرام، barattoota keenya, barasoota keenya, kabajamtoota gara garaa irraa nu dhuftan, barasoonni keenya kan magaalaa irraa dhuftan, haganta kanaa arraattan akkuma sheeyni keenya nuun jeetti mee san dubbatuu dura salaamtaa warra jannataatiin isin assalaamadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Guyyaan har'aan tanaa guyyaa jaba. Nama jabaa nurraa du'e. Akkuma sheeyni keenya jee nama bituun dhaabbattuun, nama diiniin dhaabbatu, nama hawaasaan dhaabbatu, nama tajaajila hawaasaatiin dhaabbatu. Haaji Abdurrahmaan gaafa inni barnoota ammayyaa baraturraa eegalee hanga yeroo kana ga'utti nama diinii hadootu ta'uusaa namayyuu ragaa ni baase. Kanaafuu akkuma reefu sheeyin bira dubbate nabii keenya bira sallallahu alaihi wasallam janaazaa lama bira fidan karaara osoo taanu janaazaa lamaan tokko hoggaatti dhufu wajabat jedhan, kalamadaa hoggaa fidan wajabat jedhan. Wajabatiin tuni afaan Arabaati. Afaan keenyatti dirqamee Rabbii kennamee murtiin Rabbii kennamtee jedhan. Sani sahaabonni gaafatan. Ridwaanullaahi alayhim, yaa ergamaa Rabbii, maal dirqamni kennamee jennaan, janaazaa duraa san maal beeytanii? Janaazaa duraa san maal itti beeytan jennaan, janaazaa duraa san nama kheyrii dalagatu, nama hawaasni jaalatu, nama diinii hadootu, nama Nabi Muhammad jaalatu, ka amantii Islaamaa jaalatu ta'uusaa beeynaa jedhan. Hoggaa kana wajabat jennaan lahul jannaa idaniif. Jannani Rabbii isaa murtaawee jira. Caffee jannataa hafameefi jira gizeedhaan qabriin dhaqqabaa jedhiin. Namni har'a nurraa du'e nama akkasiiti. Rabbi jannatul firdawsi haa kennuuf. Goblaa Shee Usmaan, goblaa ganda kanaati. Nama majlisa kana gadhaabe, nama madrasaa isinii gadhaabe, nama isin qofa dhaabbatu miti, akka naannootti nama abdii irraa qabnu. Nama santu nurraa addunyaa irraa kute. Warra jannataa Rabbi haa godhu jennaan. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Warra jannataa Rabbi haa godhu. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala tabaaraka alladhii biyadihi almulku وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ربين jiruu dura dubbatee beeka. Alladhii khalaqal mawta jedhe. Ka dura du'a dirqama godhe Allaha beeka. Jiruu teenyana du'aa dura fardiidha. Arra nu laaluudhaaf, obboleessa jaalannu nurraa fuudhuudhaaf sabrii guddoo nu barbaachisa. Sheekaan eegalee hawaasallee Rabbi isin haa sabbarsiisu. Goblaa sheekaatu irraa cabe jennee rifanne. Wallaahi hedduu rifannee. Aaliilee Rabbi haa sabbarsiisu. Sabriin Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam akki jedhe. As-sabru inda sadamati luulaa jedhe. Obsa jechuun hoggaa balaa wal kiphisan kana jechuu amma oowwituu tan. Oowwituu tan. Haaji Abdurrahmaan obboleessa qofa irraa duune. Haaji Abdurrahmaan jaartii qofa irraa duune. Haaji Abdurrahmaan ijoollee isaa irraa duune. Haaji Abdurrahmaan hawaasa bareedaa kana taatu. Kanaafuu jannata ragaan baataniifi. Mee warra jannataati warri jettu harka naa baas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaafuu har'a gaajala janaazaan isaa akka gaariitti irra hirmaannee haawwaniis nuu guutanii sheekka keenya warri ollaa kanaa hedduu dhufu jira. Sheekh Duretii faan dhufu jira jedhani, Sheekh Yifaan illee dhufu jira jedhani, Sheekh Jamaal keenya guddaan Araatanyaatiin dhufe ajjira guyyaan tokko guyyuma isaati Rabbi isin haa sabbarsiisu. Sheekhaas Rabbi nu haa sabbarsiisu. Akkuma reefu sheeyni jee takka Ummu Salamaa san Khaliifaa Haaji Abdurrahmaan Haaji Abdurrahmaan irra nuu caalu ka bakka isaa nuu buusu Rabbi nu haa kennu. Madrasatul Iimaan ka jaaru Rabbi bakka nu haa buusu. Faadima Sheekaallee ka bakka isa akkasii Rabbi bakka nu haa buusu. Kanaafuu hawaasa keenya guyyaa tokko tokkuma katti aanu Rabbumaa beekaa haa jajjabaannu haa wal sabbarsiifnu sabriin ammumaa jajjabaadhaan isinin jaa ulamaa'otaa na duubaafee wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Du'aa'ii sheeyni kadhataniifis Rabbi nu haa qeebalu, Rabbi nu haa qeebalu. Ammaa sheeka keenya abbaa keenya Sheek Jamaaliitu ammaas dhaamsa gartee nuu godhani. Sheeyni keenya dhaamsa isaaniitiis ni caqafna. Namni seenaati gartee jiran keessummoonni keenya makiinoonnini hangasuu aduullee nu obsitaniituma ta'a darasa nu caqaftanii isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Saniifuu obboleeyyan keenya, ilmaan keenya, har'a guyyaan har'aa guyyaa jabaa, guyyaa obboleessi jabaan nurraa du'e. Saniifuu baga nuu dhuftani. الحمد لله رب العالمين. يقول الله تبارك وتعالى: تبارك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Rabbiin kun du'a tana nu mokkoruudhaaf uume, nurraa ka sabrii tolchu, ka sabbaru, ka sabbarre beekuuf. Saniifuu har'a gaa aalii teenyaaf wani dhaamnu sabrii bareechuu. Wabashir saabiriina jaa Rabbiin, warra obsu, warra sabbaru gammachiise. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Warra juusan, warra hogguu musiibaan isaan tuyxe nutis kanuma Rabbiitii garuma Rabbii deebi'u teenya kajuusan san gammachiisi. Waan kanaan gammachiisi hin jenne, sawaaba sabriidhaa hin himne. Rabbalizaan sawaaba soomanaatii fi sawaaba sabriin himamne. Sawaaba hasrii hin qabne jechuudha. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri hisaab. Warri sabbare lakkooysaan malatti, hisaabaan malatti jazaa galfama jaa Rabbiin, hanganaan galfaman jenna. Hasanaan biraa ashra amsaaliin galti. Harka 10n irraa gadii, irraa oliin 700 fi achii olis. Ta sabriitii fi ta Ramadaan hin himne bar. Gammachiisii malee. Wa ana ajzii bihii malee Ramadaanis. Dhaabu'aan galchuun beeka je'eeti Rabbiin hin himne. Saniifuu sabriin kun jabduudha. Ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim wa rahma wa ulaa'ika humul muhtaduuna jaa. Ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim, araarama Rabbii isaaniitu irra jira warra gartee sabbaru, obsu kana. Rahmata Rabbiitu jira. Wa ulaa'ika humul muhtaduun akkana. Tanaaf Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu ni'matil akkana jedhe. Idlaani, ni'matil idlaani, qarqabni lamaan waa tole. Wa ni'matil alaawatu, wanni guduunfaan jidduu gartee qarbata lamaan jidduu sunis waa tolte. Wa ulaa'ika humul muhtaduunaan guduunfaa sani, alaawaa sani, qarqarbanni lamaanoo salawaatu min rabbihimii fi wa rahmatun, akkasitti Umar ibn Khattaab jaa. Akkasitti sabrii kana tolchuu bareechuu Rabbiin rahmata haa godhuuf. Har'a wanni oli qabneef rahmata isa kana kadhachuudhaaf Sheekh Abdurrahmaan Sheeyni kanatti manaaqiba isaa himu kana, kanaaf rahmata kadhachuuf magantaadhaaf isin kun hundi magantaaf dhuftan. Magantaa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Magantaa teenya Rabbi nu haa qeebalu. Saniifuu kullu nafsin daa'iqatul mawti. Kullu nafsin jeelaal, namni du'arraa hafu hin jiru. Namnu karaa kana guyyaa tokko irba deemta. Guyyaa karaan obboleessa keenya irraa irra dhufe kun, wanni har'a irra dhufe nama iyyuu irra dhufuuf teessi. Saniifuu gaa kullu nafsin daa'iqatul mawti, du'a dhandhamuuf teessi, namni irraa hafu hin jiru. Saniifuu gaa haa jajjabaannu, haa jabaannee nutis qophooynu. Watazawwaduu fa inna khayra zaadi taqwaa, sinqeeyfadhaa, irra caalaan sinqii Rabbi sodaa. Saniifuu haa sinqeeyfannu, karaa dheeraa deemu jirra, safarri dheera. Wazzaadu qaliil, wasafaru xawiilun wazzaadu qaliil, sinqiin nuti deemannu waa xiqqishu, safarri nuti itti deemnu dheera. Saniifuu obboleeyyan keenya, akka jabaatee namuu carraaqqatu guyyaa kanaaf jecha haa carraaqqannu. Keessaa'uu shabaabni kun gizeen qaama keessan leenjiftan ibaadaadhaaf arra keessa jirtan. Waan nabii dalaga jedhan takka isin irraa hafuun qabdu. Maaliif? Qaama keessan kana leenjiftan. Qaamni waan itti leenjee takka ni barataa, leenji'uu qabdi shabaabni keenya. Xixiqqaan kun ammoo halkan ka'ee salaatu leelii salaatuun qabu. Gaafa salaata eega dulloomtanii, namni dulloome waa takka harakata kan danda'u. Saniifuu qaama keessan leenjisuu qaban. Shabaabaa wanni hin dhaamu, qaama keessan leenjisaa, kheyrii hulaan seenaa. Awalaa adullukum alaa abwaabil kheyri jaaban Nabi Muhammad alayhi salaatu, hulaa kheyrii isin hin qajeelchu, hulaa malee badhaabadhiifachuu jira. Kana hulaan haa seennu kheyrii maali jennaan, irraa salaatu leyli fi jawfi leyli isin shabaaba kana bara sani isinii dhaamna nuti. Hulaan kheyrii seenaa, ilmiin tunis laal akkanatti isin rabbaa, namni halkan qabu ilmiinis akkana isin rabbanamti. Wattaqu llaha wa yucallimukum allahu hin jiru isin Rabbi taqwaa arkannaan mucallima alhaqiiqii Rabbi bar. Nuti muzakkira bar, sheekan isinuma yaadachiisan malee mucallama alhaqiiqiin, mucallima alhaqiiqiin rabbal izza. Wa yucallimukum allahu jaa malee wayi nama jee. Akkasin Rabbiin isin haa allamu, Rabbiin isinitti haa naqu, ilmi dhageessan qomatti isin haa katabu, isin irraanfii Rabbi isin irraa haa qabu, akka Abi Hureyraa irraa qabetti isin irraa haa qabu, akkuma nabiin Abi Hureyraa hammaaretti hammaarri sadeen san isin haa hammaaru, atan dhageessan qomatti isin haa katabu, ilmi teessan muta'addii ta nama hedduu dabartu Rabbi isin haa godhu, ta isin bira ooltuu laazimaa mi muta'addii isin haa godhu, akkasitti ta nama hedduu dabartu isin haa godhu, ilmi teessan Rabbi haa geessu, miskii isaatti isin haa facaasu, akkasitti isiniis haa urgeessu, miskii isaa isinittis haa facaasu. Kasi Rabbiin nurraa haa qeebalu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك. Yaa Aziiz yaa Kariim yaa Allah gorsa sheeka keenya warra qalbii qabate Rabbi nu haa godhu, du'a isaan kadhatanillee Rabbi nu haa qeebalu, umriillee Rabbi haa dheereessu, barsiisaa jannata irraa firdoosi Rabbi haa kannu, firdoosi Rabbi nu haa kannu. Sheekottiin teenya Sheekh Sharaffaanii tsamma dhufanii, mee sheeka keenya imaltuu fagoorra Sheekh Abdurrahmaan waa nama tokko lamaami, Sheekh Bayaan Yaayaa kunoo waahiil irraa gartee dhufanii, isaanis dhaamsa takka lama isiniif dubbatan. Sheekh Abdallafaan majliisni keenyaas dhimmi islaamaa kan naannoo keenyaa pirezidaantii Sheekh Abdusalaam faanis nuu dhufanii jiranii. Kanaaf Sheekh Bayaanis dhaamsa lama isinii dhaamanii, akkasitti waluma faana sheekootii teenya nuu gartee dhufaa gartee jiranii. Insha Allah Rabbi rahmata haa godhuuf, Rabbi rahmata haa godhuuf, Rabbi rahmata haa godhuuf. Imala fagoorraa namni isaa walitti hidhata qabu olamaadha. Tanaaf olamaan yaaminaan maleetti Sheekh Bayaan jechuun kunoo nama majliisa ilma keenya waahil gammoojjii Dirredawaa keessaa dhufanii. Kanaaf insha Allah mee gama isaaniitiin isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan keenya xaalibul ilmi, barattoota islaamaa kan diiniif biyya adda addaa irraa dhuftan, kan dhiiraa kan dhalaa, abbootii keenya kan biyya tanaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Arraa namni nuti dhabne kun goflaa cinaacha nama islaamaa hunda qaawa banu, nama eegaa barree as takkaatiin bira dhaabbachuun beekamu, ka mallattoon isaa yoo ilaaltetiin bira mul'atu, nama yoggaa deemu ibaadaan isaa oggu takkallee irraan buune, ka siree mana haakimaallee dhiisu, maasha Allah, arra ganda dhugaadhaatti kutee jannataan Rabbi isa haa badhaasu. Anarra ulamaa'ii gurguddaa hundaa jira, ilma keessanillee ta'u wajjin, maasha Allah, bakka tana gizeen dhufu hedduu inni sun laffaatii inni laffe'ee galata guddaa Rabbi biraa qaba. Wanni inni biyya tana keessa laffe'e osoo kalakkaawantee mizaanamtu taate waan ajaa'ibaa aggartanii. Doktora islaamaatii, Rabbi jannataan isa haa badhaasu. Firdoosi keessa Rabbi isa haa kaa'u. Ganda kanarraa deemuu isaatiif duuti sidhaa nam tokkollee irraa hafte, osoo namarraa hafte nabiyyii keenya alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammad irraa hafte. Isarraa hin hafne, duuti isaa unuma qabatte. Garuu numa sabbarraa, numa hidhannaa, musiibaa tiyyaan sabbaraa jee nabiini. Isin cufa warra khaliifaa Rabbiin bakka buuseef Rabbi nu haa godhu. Sabrii bakka qaawa isaan sheeka keenya baname, ka ummata islaamaa hunda baname, Rabbi irraa nu haa cufu. Isa jannata Rabbi isa haa badhaasu. Keessumummaa bakka itti deemu magantaa nuti isaaf dhaabbachuu deemnullee Rabbi nurraa haa qeebalu. Duuti فإنكم تنسون الموت فإنها لا تنساكم jaan. Isin irraanfattanillee isin irraanfattu. Nama fedhe, tujjaaraas, miskiinaas, laafaas, jabaas, duuti firachaatti dhufti. Du'a jabduu santu qabate, ka deebiin taane gandarraa deeme kanarra ganditti deeme san bal'aa Rabbi isaaf haa godhu. Qabrii san Rabbi irraa haa bal'isu. Magantaa nuti dhaabbachuu yaanu Rabbi nurraa haa qeebalu. Anaa fi atillee yaada gama isaatiin dubbaname Rabbi nurraa haa cufu. Namni islaamaa goflaa islaamaa nuu ta'ee roorroo islaaminaa irraa cufu, nama akkasaa ka isarra caalu ganda kana keessaan Rabbi haa biqilchu. Ulamaa'ii teenya kara karaa ka dhuftan hunda keessan jazaa jannataan Rabbi isinii haa kafalu. Laffaatii inni laffee isin fide malee waan biraatiimi. Rabbi biraa waan guddoo qaba. Harka guddaa Rabbi biraa qaba. Galata guddaa Rabbi biraa qaba. Kanaaf nama hunda qaraatii bakka jiru dhaabsisee fide hunda keessan galata keessan jannataan Rabbi isinii haa galchu. Aduu isin akka keessa teessan tanaan aduu qiyaamaa duraa Rabbi isin haa baasu. Firdoosii keessan Rabbi isin haa badhaasu. Akkasii abbaa keenya firdoosii Rabbi nuu haa galchu. Jannataan Rabbi haa badhaasu. Kheyrii gurguddoo waan inni dalage hunda Rabbi irraa haa qeebalu. Badii isaa ta inni dalage, ta nuti hin beekne, ta inni fi beeku hunda Rabbi irraa haa dabruuf. Ta inni bitti hin beekne illee Rabbi haa dhiisuufi. Akkasitti jannataan Rabbi haa badhaasu. Maasha Allah, gaan du'aa'umaa eegasanii na yaame jedhee dubbadhee. Xaalibul ilmii keenya warra duniyaa akhira gammadu isin haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Du'aa'ii kadhatamte hunda Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii kadhatamte hunda Rabbi nu haa qeebalu. Sheekh Abdallaa keenya faanii amma dhufaa gartee jiranii. Mee itti aansee sheeka keenya Sheekh Sharaf.